Komishiniin marii biyyaalessaa hojiilee gara fuulduraatti hojjetaman irratti hayyoonni gahee isaanii baachuu qabu jedhan itti aanaan komishineeraa Hiruut Gabrasillaasee Muntaarashiid dabalata qabdi. Komishiniin marii biyyoolessaa Itoophiyaa galteewwan walitti qabuu fi haala waliin hojjechuun danda'amu irratti hayyoota waliin mari'ataniiru. Hayyoonni maricha irratti hirmaatan sochiiwwan komishinichaa yeroo ammaa yaada isaanii dhiyeessuun hojii gara fuulduraatti ajandaa bocuun akkasumas hojiin marii biyyoolessaa irratti bu'aa qabeessa akka ta'u shoora isaanii akka bahatan mirkaneessaniiru. Komishiniin marii biyyoolessaa Itoophiyaa itti aantuu komishinar Hiruut Gabrasillaasee akka ibsanitti waggootaan darban hojiileen hedduu akka hojjetaman kaasuun hayyoonni gahee isaanii akka bahatan dhiheenyaan hojjetamaa jira. አሁን ግን የደረስንበት ወቅት ትልቁ ሀገራዊ ምክክር ጉባኤ የሚጠራበት ስለሆነ ወቅቲን አመረገኝ ያኢ መሪ ቢያሊሳ ከንቲ ዋመሙ ዋንተኤፍ አከስመስሞ የሮን አጀንዳ ኢቲቦጫሙ ዲያቻ ዋንኑፌፍ አከናኖት ኦሶንዳንጌሲን ሰደርካብያቲ ሀዮተ ጅረንራ ያዳርገቹፊ ሆጂሌ ኬኛረቲ ደገርሰ አከታሰን ጎቾዳ ሰበብኒሳ ብየ ሐዋሳ በልሎ ቀብዱፊ ሰባፍ ሰብለሞኒ ሄዱ ዋንታቲፊ ቤኩምሰ ሁንደ ኬኛቲን biyya kanaaf waagumaachuu kan dandeenyu hayyoonni keenya akka nu deeggaran initiatiivii taasisnedha. አማካሪዎቻችን እየሆኑ እንዲቀጥሉ ለማድረግ ያደረግነው ኢኒሺዬቲቭ ነው ዛሬ። ኮሚሽነሪ ኮሚሽኒቻ መላኩ ወልደ ማርያም ገመይሳኒቲን hayyoonni hirmaannaa dammaqina qabu akka taasisan komishinii marii biyyoolessaatti tattaaffiin garaagara taasisaa jiraachuu ibsaniiru. የኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን mariin biyyaalessaa Itoophiyaa irratti hayyoonni hirmaannaa dammaqina qabu akka taasisaniif tattaaffii garaagara gochuu irratti argama. Kanaanis hayyoonni ajandaa adda baasuun waltajjii hawaasa irratti akka hirmaataniif taasisuun alatti ajandaa qabna jedhan irratti komishinichaaf akka dhiyeessan haalli mijataa uumame. ምቹ ሁኔታዎችን ፈጥረናል። hayyu maricha irratti hirmaatan Alamaayyoo Haraddaa gama isaaniitiin hanga ammaatti hojiileen ajandaa walitti qabu kan galateeffatamuu fi biyyaaf wanta guddaa akka ta'eefsuun gara fuulduraatti gahee isaanii akka bahatan qophii ta'us dubbataniiru. በትዕግስት ይህንን ሁሉ ተሳታፊ obsaan hirmaattota walqunnamsiisuun ajandaa walitti qabu hojiin hojjetame baay'ee waan galateeffamuu qabudha. Fuula duratti rakkoon jiru hedduudha. Obsaa fi itti gaafatamummaan gaafatudha. Dhugaa biyyattiif yaada jedhu qabaannee kan itti deemnu yoo ta'e hojii bu'aa qabu ni hojjenna jennee yaadna. ጆይን ብናደርጋችሁ እጅግ በጣም ጠቃሚ ስራ ልንሰራ እንደምንችል ነው የምገምተው።